guudiidhuman sinittima. Naante Yamanoonni kun lamaan jechuudha. Yamanoonni kun lamaan Itoophiyaa dhufanii manfasiidhuma biyya keenyaatti gale. Manfasii Itoophiyaa isaanitti gale jechuudha. Ijoollee lama qabu. Interview isaanii dhaggeeffataniitu yoo ta'e Yamanoonni kun lamaanii isheenis Yamaniidha, innis Yamaniidha. Yamanirra yeroo waraana sana yeroo Yaman diigamte sana gara Itoophiyaa dhufan. Gara Itoophiyaa dhufan. Sin biyya namaa hojjechuu deemtu miti biyya keessanis akkoo namni dhufee hin jiraata. Kana kanaaf xuruudha. Garuu maal godhare Araboonni jechuudha Amaariffa hin dhaga'u ta'ee akka biyya keenya keessatti baqataan nu dhufee jiraatu utoo dhagahanii xuruu ture garuu isaan Amaariffa hin dhagahani. Interview isaanii dhageessaniitu yoo ta'e jechuudha. Isaan kun lamaanii yeroo lolaasan bara meeqa jette bara 2018 amma bara 2025 mitiire erga dhufanii waggaa 7 haa ta'u garuu waggaa 7 kana guutummoo Itoophiyaa keessa miti kan jiraatan olii gaddis deddeemaa turan Sudaanis deemaa turan bakka tokko tokkos deemaa turan maaliif hojii barbaachaa jechuudha. Garuu humti tokko hin mijannee fi garuma Itoophiyaa deebi'anii dhufan. Garuma Itoophiyaa deebi'anii dhufanii Itoophiyaa keessa waan tokko tokko hojjechuu waan mata ta'een lafaa ka'an jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu? Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata Waaqaa haa ta'u hundi keessan akkam jirtu nagaa keessanii? Baga jiraattanii garuu haadha manaaf abbaa manaan kuni manfasii Itoophiyaa fi afuuruma Itoophiyaa haadha manaaf abbaa manaa wal goolan, warreeban, walitti naafan, walil doorsisan, sin ajjeesa, na ajjeesi. Suba jedhanii isaanis qucc jedhanii aqanii miidiyaarratti ni mataniire. Eree kun lammii biraatti iyyuu afurri kun galee iyyuu jenne kanuunu. Ijoollee lama qabu. Yeroo dhufan gaa hin beektu akkatti dhufanii. Isheen dura biyya sanatti narsii turte, narsiis barattee turte. Biyya sanatti kan isaan wal jaalatanii wal faana maal jedhanii dhufanii. Isa boodaas dhufanii waan tokko yaaluu jalqabanii waan ta'e inni garuu fedhiinsa iddoo kana iddoo tokko taa'uu barbaadu biyya deemuu barbaada keessumaa biyya guddaa faa deemuu barbaada gara Yamanis hin deebi'a isheen maasuma teessi ijoollee qabattee asuma teessi waan ta'e hojjetti waan ta'e hojjettuuti bakka guyyaa wayisii dhufti mitire isheen nama baratedhasi garuu waan barumsa ishiitiin asuftee hin hojjenne. Nama baratte waan taateef samuushi waan hojjetuuf baay'ee waan hojjetuuf waan tokko uumtee hojjechuutti kaatee jechuudha. Fakkeenyaaf loogoo garaagaraa faa hojjetti. Loogoo yeroo isin hin jiru beektumti loogoo fakkeenyaaf dhaabbata tokko loogoo dhaabbata tokko fakkeenyaaf immoo loogoo mana nyaataa tokko loogoon isin hin jedhu milikkita kan isaan ittiin beekaman sana beektumti armaa mintire kana hin hojjetti. Minxaafota garaagaraa hin hojjetti. Suuqii hin banatte. Mana juusii wayii hin banatte. Dubartiin kun baay'ee aktiiviidha hojiin hojjetti. Warreen baqattoota ta'anii hojii garaagaraa hojii uumuudhaan hojjetaman keessaallee badhaafamteetti. Hin badhaafamtee jechuudha. Warra qaama mootummaatiin addee Mufrihaa badhaafamtee jechuudha. Badhaafamteetti. Isa booda namchi kun maal jedhaa itti naafuu jalqabe. Innaa himattu akka himatteetti natti naafaa itti. Amaariffa akka isheen haasoftu. Nu amma waggaa torba biyya Saudi Arabiyaa yookaan biyya Arabaa keessa jiran akkanatti qat gootee Arabiffaan haasofta. Hin haasoftu. Na amani kottuu haasa'e akkasitti. Isheen garuu Amaariffi tokko jalan darba. Gosa Amaariffi tokkoonsaa gosa meeqa qaba? Isa hundumaa haasofti. Egaa maadha namichi kuni abbaan manaa ishee akka isheen himatteetti natti inaafi. Erga hojii jalqabde erga birrii argatteeti na tuffatte yookaas na dhiisuu barbaadde nama biraas qabda naan jedha. Inni immoo na himatu nama 7 biraan gahee jedha. Isheen immoo hin boossi maqaa ishiitiif akkamitti ijoolleen kooyyuu jette lal isaan baay'ee tokko ijoollee isaaniitiif of eeggatu. Serious Araboota jechuun waa'ee sammuu ijoollee isaanii of caalaa yaadu. An Araba keessa jiraadheen waa'ee isaaniirra waa'ee ijoollee isaanii yaadu.
akka biyya keenya amti baay'isoo biyya keenya ijoolleen keenya biyya arabaa deemtee amma barbaadde gaffattee mucaan koo boruuftee maalitti jiraatti toon taane gaaf isheen dhuftuyyuu dantaa keetti dhaqedhanii jalaa nyaata kan ajjeese faayyuu jira. Arabni garuu ofii aarsaa ta'u ijoollee isaaniitiif. Kanarraa kaatee dubartiin kun maalitti inni natti inaafaa. An sababa hojiitiin nama baay'een quunnamaa. Abbaa qabeenyaa nan quunnamaa. Abbaa dhaabbata garaagaraa waanuma hojii kanaaf nan quunnamaa. Suuqiin jira, manni juusii jira, hojjettoota ni qabaa. Kanaanii natti inaafee erga hojii hojjechuu jalqabdee erga birrii argatteetii amala baastee yookaas na tuffattee yookaas maali dubbiin isaanii inaaffa. Dubbii inaaffaatiin dhufte immoo maal godhi namichi kun immoo sin ajjeesaa jedheen. Isheen maatte hiyoota adagaa laayinoo jette dhufte. Lubbuun koo balaarra jirti. Lubbuun koo balaa keessa galtee jirti. Nan sodaadha. Yoo na ajjeese ijoolleen koo maal ta'u? Ijoolleen koo ana bicha asii qabu, fira hin qabnu, warra hin qabnu. Too ijoolleen koo ani waan tokko ta'e ani gara maqaabiriin ani gara awwaalchaan deemaa jette. Laal. Usoonni waan tokko na godhe ani gara awwaalchaan deema inni gara mana hidhaa deema ijoolleen koo eessa deemu? Baay'ee tokkoon sodaadhe. Tokkommoo mana xonqaayis deemeetu natti xonoqqolee viidiyoo isaa natti ergee. Maqaa haadha kootiin maqaa maalii godhite viidiyoo amma sagalee akka of waan ta'e sagalee akka waan ta'e seexana fakkeessanii baay'ee seexanii qaamaan hin jirtu akkas waan akka nama sodaachisu wayii hojjetamu jiru viidiyoo akka kana dhufte ageessisteetti viidiyoo yeroo waraabamte. Kanaafuu nafsii keeyyuu rabbi dabarsee natti kenneera. Atiin harkaan baatu sin ajjeesanaan jedhee baay'ee sodaadheera itti ani bakka maal jettee. Amaariffaan maal jettee jechuudha. Amaariffasaa akka sodaa guddaa keessa jirtu baay'ee tokko sodaa bakka amaani teenshinii ma keessa hin jiraatti. Yeroo hundumaa teenshiniidha. Boqonnaan qabu yoom dhufee mana yeroo meeqan jijjiirradhee itti isa baqachuudhaaf mana yeroo meeqan jijjiirradhee. Kana jechuun ilaali uummanni biraallee dhufee amaluma biyya kanaa qabatee ol ka'e. Miidiyaa biyya keenyaatti ol ba'ee haasa'utti ka'e. Garuu ani lamaan isaaniiyyuu dhaggeeffadheera. Isaan himatus dhaggeeffadhe, isheetti himatus dhaggeeffadhe. Akka dubartiitti garuu yoo haasofne dubartiin yoo baay'ee rakkatte, yoo mataa ishirra bahe, yoo jireenya ishirra bahe malee gaa'ela ishii sin diigdu gadi baatee sin odeessitu. Gadi baatee sin haasoftu. Yoo ishirra bahe humna ishiitti oltee bakka sodaatte gadi baati. Sanuusatu gadi bahe miidiyaa irratti haasa'e. Yeroo meeqa himattee, yeroo meeqa na hiikettee, yeroo meeqa maal jettee, yeroo meeqa inni garuu nan ajjeesaa. Dhuguma garuu akka dubbatutti akka haasa'utti nama waanuma tokko godhudha. Namuu waa tokko godhudha. Hirir jedhee waggaa 7 keessatti nan galateeffattu jedhe takkana galateeffattee hin beektu. Ishee garuu siq jettee boossee maqaa koo na balleesse dubartii dhiira meeqa faana naan jedhe achis deeme Yamanis deeme maqaa koo balleesse ijoolleen koo boriyoo kana na dhagaa na jibbu na tuffatu na dhiisuu jetteen boossuure ani nama barateedha akkamittiin akkas godha inni garuu inaaffaadhumaaf maa hojii hojjetta akkan hojiin hojjennellee silkii bilbiloota koo laaftooppota koo waan hundumaa dookimantii hojii maashiniin ittiin hojjedhullee dhufee mana cabsee dhuguma akka mana cabsee moo dubbateeranu isheen banuu dinnaan cabsee hundumaa meeshaan jalaa guurratee hidaatti nagashee gara birrii baay'een hidaatti nagashee amma lafaa ka'ee kanaafuu nan sodaadha itti namicha kana abbaa manaa jechuudha. Ani kan hin jedhu tokkoffaani lammiin bira biyya keenya keessa dhufanii hojjechuuf jijjiiramuu guddachuu akka danda'an ilaala. Lammiin biraallee baqataa ta'e nutti baqatee sanumaa itti Itoophiyaa kayyoote balaa hin homme waddoo itti Itoophiyaan xuruudha. Uummanni isaa nama gaddaa, uummanni isaa nama gargaara, uummanni isaa bakka waan qabannis waanuma hin qabne keessaa namaa kenna. Ani ndaam as dhufee nan jijjiirama nan guddadhayyuu hin seene hamma badhaasamuurrayyuu nan gahee tokko. Garuu maaltu bade seetanii isuma isaan amaluma biyya keenyas abbaa manaa fi manaa wal lolanii wal fixanii tokko ajjeesu tokko maal godhuu tokko miidiyaa irratti wal fudhatanii gadi ba'an. Nama gaddisiisan sinin jedha. Innaa maal jechuun barbaade waa'een akkasii immoo
lammii keenya biyya keenya waan biyya keenya qofaa miti waan akkasii jechuudha. Waan shakkiidhaan haadha manaa dorsisu abbaa manaa malma iddoo hundumaa jira jechuudha. Inni ammayyuu maadha jaallataa tanan hin jaalladhu jette. Inni garuu si jaallataa nama lan godhere ni na jaallachuu qaba jette. Inni garuu ammallee nan jaalladhaani isheen garuu ani hin jaalladhu. Gaayilli ko ማየት ሴት አሁን እኮ ትዳር እየቀራ ነው እየመጣ አይተ ሀፋዱ ፌራ መጋይሊ ትዳሪን ሀፋዱ ፌራ ነመጨነቁታን ነመዲጲሱታን ነመዶርሲሱታን ሀፋዱ ፌራ በቃ ጆሌ ጉዲፈቹዳ ጋሩ አማልኝ ጀደ ሴተን ዱበርቶን ባይዘው yorakata male akkasin jedha yo irra bay male akkasin jedhu ka ana garu baay'ina ajizan system bosse sanu hamma kana dubartii hamma kana cimtu hojii meeqa sochoostu akkas gochuun saani gaarakko saani waa qabbeeka